ati amma jiraatti hirmuuf qophaa'erta jechuudha. Jiraatti hirmuuf faana haasaa jirta. Ani immoo bira ga'uun koo dafee bira ga'uun koo dhaga'uun koo garuu durayyuu shakkeera bara. Dhiirri yoo waa qabaate malee yoo waa argate malee yoo duuba isaa waa jiraate malee akkasiin ta'u akkasiin jabaatu akkasiin garaa hin jabaatu akkasiin ta'utu kadhatamu akkasiin ta'u jedheera. Garuu akkuma jedhe immoo dhageen jira jechuudha. Jiraan dubartiin tokko jechuudha isaaf jetteetu waan hundumaa haala mijeeffattee jirti jechuudha. Haala mijeeffattee isumatti hirmuudhaaf jettee faana haasoftee yoom akka faana haasa'uu jalqabde garuu hin beekan. Erguma anaaf inni wal loluu jalqabnee haasoftee ta'ee durayyuu wal beeku ta'ee dur wal beeku ta'ee haaraadha ta'e isa garuu hin beeku. Garuu dubartiin tokko isumaaf jettee dhufuufidha jechuudha. Dhugaan isiniin jedhama dubartoonni naa milkaa'attanii yaaddu isin haati ijoolleetu akkatti boossuutu maal jettu isin duuba teessanii yeroo lakki dhiisi bakka hojiin jiran dantaa ishiiti maal yeroo jettanii hamma kana jettanii itti araarami lakki dhiisii maa hin jenne bakka dubartii dhumaa maa hin jenne garuu si immoo hin milkaa'u jechuudha. Si milkaa'u akka warra kaanii dantaadha jedheen dhiisan. Bakka arga didee maal haa ta'u jedhee nama dhiisu miti jechuudha. Nama warra kaan faana tokko miti namni yaada mataa isaa qaba. Egaa kabajamtoota hordoftoota kiyyaa gidduu kana waan keessa ture argitaniittu sabboontuudha haa tolu jechuudha. Guma dubbachuudhaaf sabboontuudha haa tolu. Kana hundarra na hambisee jechuudha. Kan na tasgabbeessee kan akkas taa'ee haasa'u yaada koo ibsadhu kan na godhe isheedha jechuudha. Wallaansoo baay'ee qabdee. Ana wajjin jechuudha wallaansoo baay'ee qabdee argitanitti sunuu jechuudha. Innaa isheen haa galatoomtu siniin jedha har'a akka ani akkasitti dhaabbadhe akka durii kootti dhaabbadhe haasa'uu kan na godhe miira sana keessaa na baasee isheedha jechuudha. Yeroo baay'ee miirri tokko namatti hin dhufa baay'ee yeroo wayii jechuudha. Akkuma tasgabbaa'anitti hin jiraatu namni kamuu akka tasgabbaa'etti miti kan jiraatu. Amma namoonni nama gorsan hundi isaanii guyyaa wayii miirri wayii itti dhaga'ama miirri gaddaa miirri waan ta'e wayii itti dhaga'ama. Anis akkasuma maal gadi kutee miti kan isin gorsu maal du'een kaan ekkonan yaadadha bara garuu miirri wayii namatti dhaga'ama jechuudha. Nagaan isiniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota kiyya akkam jirtu nagaa keessanii nagaa galata waaqaa ta'u bakka jiraattan magarra keessanii egaa yaada keessanis baay'een keessanaa barreessitaniitu jechuudha. Dhiiraaf jetteetu maaliif jetteetu jechaa turtanii yaadni keessan sirriidha. Garuu ani waan natti dhaga'ame malee waanuma akkas of gochuu barbaadeef malee yaa dhiira yoo ta'e dhufas hin deemas hin beekamu akkaataa itti dhiira tokko dhabdus akkaataa itti biraa deemus akka adda baatu hin beektu garuu adda bahuunuma jira. Garuu isa miti kan na gaddisiise amma wanti na gaddisiisu duuba isaarraan dubartiin jiraachuutu baay'ee na gaddisiisaa jechuudha. Si jammar dhiirri akkasumatti cal jedhee hin ta'a. Namatti haayi wayii jedhu namatti aara galfatu nama faana haasaatu tokko yeroo qabaatu ishee duraa dantaa ishii dhaba. Ishee duraa keerlasiitti ta'a jechuudha. Dhimma ishii qaba yoo maraattas yoo qullaa buustee fajjeestee dantaa ishii hin qabaatu jechuudha. Maal yoo qabaate nama abshir jedhu yoo qabaate jechuudha. Kun namuma hundumaaf dubartiidhaaf illee hojjeta dhiiraaf illee hojjeta. Dubartiin illee akkasuma dhiira kan biraa abshir jedhan taana isa kan biraa yookaas isa tokko dantaa dhabdi dhimma isaatti dhabdi jechuudha. Jiraan illee akkas dura mala akka kanaan qabu jechuudha. Amma ittuma jabaate jechuudha. Argitanii mitiira isa asabboonni du'aa jirtii bakka jechuun bishaan dhugdee maal nama godha kun jedhee taa'ee qoosaa jechuudha. Kana jechuun nama abshir jedhuun of jalaa qaba jechuudha. Anis isumarraan ka'een kanan itti sarchii taa'e jechuudha. Kanumarraan ka'een kanan hordofe. Lakka isheen sirreeffatteeti innoo afaan isaatiin dubbateera inni dubbata bara silaan oolaaree jedheera silaa naman dhabaaree jedheera silaa nama na gorsu nan dhabaaree jedheera yeroo darbe hin yaadattu yoo ta'e jechuudha. Kanaaf isumaaf jetteetu qixaarte jechuudha. Qixooftee iddoo inni jirutti deemtee faana jiraachuuf jechuudha. Garuu waan si milkaa'u sitti hin fakkaatiin hin jiraattu bara. Dhiistee fayyoon dhiistee teessee jiraattiin hin jiru. Nagaa siniin kennu'an. Nagaa siniin kennu abadan maal jechuudha. Nagaa siniin kennu'an. Nagaa siniin kennu'an. Jiraas taananii atis taanaan isheen amma dhufaartu sossoqalattee jechuudha. Sossoqalattee iddoo deemtu dhabdee dhiira dhabdee jechuudha. Dhiira abbaa manaa namaa ta'e abbaa ijoollee ta'e abshir jettee garaa jabeessitee dantaa ishiitii abbaa waan barbaadde haataatu bakka arga akkas goote jettee isa gorsitee
isa jabeessitee siimmoo waan siilaafu sitti fakkaatin. Siilaafu sitti fakkaatin jechuudha. Bakka indaa'um ammadha dubbinni dhuguma. Ammadha jechuudha. Inni siireesiin ammadha. Ammadha tarkaanfii fudhachuun sirrattis ta'e bakka isarrattis ta'e ofirrattis ta'e nama sadan kanarra tarkaanfii fudhatamuun ammadha. Maaliif qaama sadaffaan keessa seenee jira waan ta'eef durallee wal qusannaa ture. Dura wal qusannaa ture. Boriif wal kaawwachuu ture. Erga qaamni sadaffaan kun ufteetti galteeti no way bakka hin jiru jechuudha. Biyya lafaa kanarra waggaa meeqa jiraannaa nu hundi keenya hin jiraannu jechuudha. Sanuu osoo dhimmi keenya illee hin xumuramin hin goolabamin dhuftee gidduu galte bara. Wanti obsa namaan kennine wanti illee bakka nama hin jechisiisne dhimmi keenya osoo jiru osoo walitti jirru osoo beellamallee qabnu osoo waan tokko waan baay'ee wal keessaa qabnu dhuftee ati gidduu jirta jechuudha. Akkamitti araaramure ishi akkamitti deebi'aa galu akkamittis dhiifamaa godhu akkamitti irra haa darbu. Atoo sitoo jira sitoo biliciliciin sitoo jira dheebottuu sitoo jira rakkina dhiiraa kan qabdu bara baay'ee ukkaamamtee kan teesse sitoo jira eessaan haa araara iddootti bulgaafattu dhabdee sitoo dhufuufi sitoo qoqopheeffataara sitoo haala mijeeffataara sitoo goobsaara sitoo waan tokkoon goowwamsaara sitoo waan arge fuuldura qabee birriitti erge eessaa tireeshi kan inni araaramu. Kanaafi kun immoo aytuyyuu xiiqii keessa nama galchachuudha. Abiibti amma namni gadi jedhu dhiseera. Namni keerii dhabeera. Mataa isaatiifis namaafis dantaan qabachuudha. Ani ofirrattuu tarkaanfii fudhachuu namni keessa irratti tarkaanfii fudhachuun baay'ee salphaadha. Salphaadha jechuudha. Si galeera miti. Innaa angara kuteettiin ofiyyuu lip gochuu kanan ka'ee sabboontuudha haa tolu bultee qabdee nafaana teessee waan baay'ee gootee miira sana keessaa na baaste jechuudha. Kanaafi miirri inni anarratti ta'uudhaaf ka'e kun sirratti akka ta'u hin dagatin. Eessumallee yoo dhaqxe jechuudha. Hin dagatin atamma dhuftee zinnitti shirshir jettee qabbaneeffattee maal jettee beqa jettee jaarsa namaa jala qorqorachuuf ufaarta miti. Qophaayi waan sirraa mataa keerra qorqoru jedhu si qopheessa shi gara kuteetti baqa hiyyeessa garaa kutatte bishaarraa fuggabbisaa jedhan. Ishi itti qophaayi. Ittuma qophaayi dafii dhaqe dafii seeni dafii itti gali. Itti galuu dhufteemni dafii itti gali. Dafii itti gali yeroo sana waan sitti galu argita jechuudha. Waan dhiisuun qaban fayyoo dhiisi baqqaa si jibbee jira waan na jibbu tokkoon qabu. Namni duubaa waan tokko yeroo qabaatu ayizoo yookaan abshirii wayi yeroo qabaatu bakka isuma miira araaraa qabu dhiifamaa qabu iyyuu dideeddeema. Waan haaraan argadhe se'ee jechuudha. Qonna haaraa wayiitu dhufe se'eetu waan haaraa biliclicii haaraa waan haaraa wayiitu dhufeedhee deemaa jechuudha. Kanammoo kan godhe isheedha. Kanaaf tarkaanfii irratti ishee irrattidha jechuudha. Hin jiraattu. Aara galfachuun dhufaa boqonnaa fudhachuun dhufaa fataa jechuun dhufa hin jedhi fatafatamta. Ilma fatafatamta siin jedhe sitti meera bakka. Ani garaa kutadheera. Ofiifiyyuu garaa kutadheera. Yookaan nama bira ofiifuu garaa kutadheera. Namni immoo yoo ofii yaade nama dhiisa. Yoo ofii isaatii yaade ofii koo akkaman ta'a yoo jedhee sodaate ofii sodaatee namaallee dhiisa. Ani ofii waan sodaadhu tokkollee hin qabu. Okay? Kanaafuu itti qophaa'e kottu abshir as ga'e dubbii dhageen jiraanii waan dhumaa ragaadhaan dhageen jira waan beellamatti hundumaayyuu argadheetiin jira jechuudha. Atiin argamu hin dhagaamu seetee haasoftus bilbilaanis haasoftus miseejiidhaan haasoftus waan barbaadeen haasoftuyyuu waan tokkoon argadheen jira. Ageessetta tokkoon argadheen jira. Bakka yookaan miti kun bakka murteeffataadha jechuudha. Garuu itti qophaa'i kottu waanuma kamiifuu itti qophaa'i kottu si galeera miti hin qabbaneeffatta achumaanis hin qabbanoofta. Hin qabbaneeffatta achumaanis ofii kee akkan deebinetti achase hin qabbanoofta jechuudha. Bakka hundaa'u kanatu salphaadha. Galaagilee jechuudha kanatu salphaadha. Maafuu waan taane keessa of gasha'an ofii kooti. Maali
Andi kana godhanii seeratti of kennu wayya kana.